Si sattaraa turre hattuu murti guutu. Ilma keenya mee aafichoo jennee si sattaraa turre. Asin gizee takka nama hunda tuqa, nama hunda tuqa. Laal, abbaa fedhe akkattiin itti naqalaan namaan dabarratti arge, nama kijibu hunda akkattiin itti sinii tooya. Naam, ana kun takka soba akka keessaniitiin jiraadheen beeku. Hattu an bara halka eda si jala dalageetiin ol si qabee gas si qabee si keessaa luxii tee baasee baran. Takka takkas si keessaa baase an. Baangaalii takka takkas si keessaa baase kijiba. Boo, maaliif akkaawuntii namaa teetti ergita? Miciyyootu itti erginaan jee jedhe, miciyyootu teenaa erginaan jee jette. Gizee dura akkaawuntii tam teenyuuti tun taphoon beekan sagalee mee Feesbuuka kiyya jala isii jira, sagaleen ani isarraa waraabe mee gasseenaa dhaggeeffadhaa guutuu isii. Bakka takka haasawwan isaa bakka qabatan hin qabu. Boo, maaliif akkaawuntii namaa teetti ergatta? Boo, maaliif akkaawuntii teetti ergatta? Mucaa kana gargaarsisu jirra. Boo, ati kan mucaa gargaaruu barbaaddu, dhimma mucaatii walirra dhufettee hudduun banin deemii mucaa gargaaruu barbaaddu akkaawuntii isaanoo irratti maallaqa galchiif. Isaanoo inuma ajandaa ka'eefiyuu akka yeroo gabaabduu gargaaramee biyya Turkii deemu. Namni osoo nama gargaaru jiru akkaawuntii dhuunfaa asiin lif nama godhatee maallaqa nyaatu. Hagana naa walitti qabi, yaadataa Junaydittii si hima. Zakii Daalaas si hima. An hagana naa kafalamuu qaba, eenyu eessa daleeyti kun nu biratti. Zakii Daalaas, ardha booda ilma namaa ka dhukkubu yoo miidiyaa irra garte ifii keetii nama agarte gargaari. Yaadataa Junaydii, ardhaan booda ilma namaa ka agarte qofa gargaari. Yoo ati birrii 1,000,000 kennite, 500,000 ka isaati. 500,000 ka nama fidee si dubbiseeti. 500,000 ka rakkataa siree irra ciisuuti. Ardha booda takkumaa kijiba numan qeeballu. Akkamitti murti guutoo qob jee social media irra taa'ee akkaawwantii isaa lip nama godhata? Mee dhaggeeffadhaa. Amma inni kijiba akkasii inni bulga'u sani viidiyoon jalqabaa ta mee gasseenaa TikTok jala dhaggeeffadhaa kottaa. Miciyyoo inni akkas godhe. Miciyyoo irraa maallaqa fuudhee akkaawwantii isaatti ergee, bilbila isaatti ergee, kanam tokko hin beekne sanuu bilbila isaa kasilkii xiqqoo keessaa qabutti ergee, gizee miyyoon itti dabbalte, hayyee, mee amma birriin galte isaanoo dubbisuu fedha, mee itti naa kanni jennaan, rafee jira, mana isaa rafu jira. Murti guutoo mana isaa rafu jira jaa. Murti guutoo mana isaa rafa, achi taa'eeti isaanoo rafu jira jee. Isaanoon nagaa mana isaanii jira, waan kana keessa jiru qulqulluudha. Akkamiin namni akkaawwantii dhuunfaa isaa namatti ergata? Murti guuta maaliif itti ergita? Hin ergine ani. Hoggaan viidiyoo waraabee miciyyoos qabee isaas qabee fide. Awoo, bar natti ergii naan jettee jiru. Duba akkaawwantii natti ergisiin jette ta miciyyooti moo ta mucaati moo teeti? Miciyyoo siitutu akkaawwantii tana ergi jee. Akkaawwantii tee murti guutu sirraanii ta mucaa naa dalaguu didde. Bar namni tokko akkaataa qaba, akhlaaqa qaba. Yoo akkaawwantiin isaanoo dalaguu didde, akkaawwantii saniin murti guutoo akkaawwantii mucaa naa dalaguu didde, teetiiniin sirratti ergaa itti naa geessi. Amma maal naan jee? Mucaa har'aan tana viidiyoo waraabseenoo maal jeen, fidee harkatti itti kanne je'iin jeen. Amma birruma tana maal, birriin ta harka kan namtee miti. Birriin transfer achi akkasi geessi. Murti guuto rasiida Juneeydii Hassan, akkaawuntii murti guuto maqaa dhugaatiin jirtu Juneeydii Hassan tajatturraa maqaa isaanoo akka seene fidiin jeen Juneeydii keenya. Akkaawuntii maqaa Juneeydii jetturraa ta isaanoo jettu ta seente fidi harkattiin itti kanneen naan jee. Maaliif harkatti itti kannuu tana fi eessaa dhufte harkatti itti kannuu? Amma hoggaanan qoradhe, akkaawuntiin maalleeni ganamaan biraan gahaa naan jee, gizee nan dura qacam godhe. Amma deemeetii miyyoo gaafadhee dhufe, akkamiin maalleeni kun akkana ta'e? Awoo, an murti guutoo kallattiin akkaawuntii tan natti ergee irra galchi naan jee. Murti guutoo akkamii akkana gootaati? Awoo, Hamzaa, na obsi, viidiyoo Feesbuukaa dhaggeeffadhaa mee guutuu isii. Hamzaa, na obsi, ganamaan kallattiin biraan geere sida si ergaa naan jee. Laalaa, dubbii tana keessa waa meeqaa jira. Namni hangana hattuu ta'uun hin barbaachisu. Nama siree irra ciisu akkamiin namni maallaqa akkaawuntii dhuunfaa isaatti erga? Osoo qarshii takka taate, qarshiin kun waan guddaa taateetiin, an haqiiqattiin dhugarrattiin dhaabbadhee dubbachuu barbaada. Akkamitti namni akkaawuntii dhuunfaa isaa namatti ergee maallaqa namaa fuudha? Zim guyyaa 4 guutuu. Zim amma obsaa bayaan as gubbaa wajjin bulle, maallaqa mucaa kanaa wali qabaa turre. Amma osoo tattaa'uu jirru asirra maalleenii irra galee obsaa bayaan akkaawuntii dhuunfaa isaa irratti. Yaa hawaasa kiyya. Akkaawwantii tanarratti maallaqni kiyyarra gale ani boru mucaadhaaf qaqqabsiiteetiin resiida isin garsiisaa jee obsaan. Inni guyyaa dila kana zim jee maatiin quban qabdu. Isaanoo san quban qabu. Haati mucaa quban qabdu. Har'a gizee waan kana dhageesse imimmaan qabachuu dadhabde haati mucaadhaa. Akkamiin namni mucaa siree ciisu jiru akkana godha? Nama siree ciisu jiru akkana ni goota ati yoo si taate? Bar namni saalfachuu danda'u qaba. An takkaa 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 sobaan nama deemeen beeku lafatarra. Haqiiqa waan jiruun qabeetiin maaliif tayuu barbaachise? Murtigootatti dawwallee naa fi obsaa bayaan wajjiin sa'a takka gaafanne. Obsaan bayaan mataan isaa bakka irraa qabatu dhabee dhiise. Bakka irraa qabatu dhabee. Akkamiin namni waan akkanaa dalaga? Ati eenyu waan taateef? Samii tana gubbaa bararta malee takkaa sobaan namaaf waasha ayyamamee dhufan. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maal taate Amsii fuulli akka tokko si ta'e bar. Booyaa kiyee wanta tanaan na aarse boo. Maaltu maal ta'e mee nuu himi. Maaltu maal ta'ee hangareef haasawaan jira. Murti guutootu akkaawwantii mucaa gargaaru jirru dhiisee akkaawwantii dhuunfaa isaa namatti ergatee maallaqni qarshiin 10,000 irra galee guyyaa 4 guutuu nam tokko quban qabu zim jee afaan qabatee ta'a. Ammaan tana namni gizee dhufanii aboo Hamzaan akkaawwantiin isin irra gargaarisaa jirtanii fi ta murti guutoo natti ergee ani irratti erge tuni wal adda. Ammaas eegaan irratti erge takkaa bilbila narraa kaasee hin beeku. Wanti kun akkami jedhanii fidanii dhufan. Murti guutuu dhaqeetiin gaafadhe. Boo mana kana akkami akkaawwantii kana ni beektaa? Hin beeku. Maallaqa kana bakka irraa seen hin beeku hin beeku. Namni akkamiin waan akkanaa dalaga gargaarsa gubbaa osoo teenyu osoo hawaasa gargaarra jennee as gubbaa teenyu. Tuni waan fokkottuudha kaawwa. Maal taate moo kunoo viidiyoon guutuun as jala jira dhaqii ilaali. Hoggaan waan kana irra qabee dhugaa jirtu guutuu baase feesbuuka block na godheetuma bade jechuudha. Ana risiinni guutuun na bira jira. Miciyyoon taas jirtu fiduu danda'a. Waan safaaxaan hin jiru maallaqa nama siree irra ciisuu irratti rakkoo takka ani murtii guutuu walitti hin qabu. Rakkoo dhuunfaa takka walitti hin qabu murtii guutuun. Isaa miti. Nama tokkoon social media kana gubbaa rakkoo dhuunfaa hin qabu. Garuu dhugaa irratti abbaa fedheef gadi hin jiru abbaa fedheef. Nama gargaarsisaa jirra. Gurbaa kana maallaqaan wali qabamaa jira. Galgala hojjenneetu dadhabne anaa fi Hamzaan faan asirra bulle obsaa bayaan jeeyi. Hojjenneetu dadhabne. Fuudhee dhaqee yaadataa Junaaydiin isinii dubbisiisa jee mucaa yaa'u waan jiru kana takkallee murtii guutuu ofirra irra dabruun taa'u takkallee. Akkamiin namni waan akkana dalaga gara galchee dubbii akka waan ani nama Harargee tokko duulu jiru dubbii jee dubbii fuudhee mataa fuudhee gara biraatiin deema. Ani dhugaan yoo dhugaa dubbachuu barbaade irratti abbaa fedhe. Hai Hamza, mee ati miciyyoon miciyyuma tana mee dhaggeeffadhu Hamzaa kiyya. Maallaqa akkaawuntii naa ergi jennaan akkaawuntii dhuunfaa isaatti ergate laal. Bilbila dhuunfaa isaatii wajjin ka silkii xiqqoo keessaa qabu kan namni tokko hin beekne itti ergate. Birrii 10,000 hogga gixxim jettee murti guutuu irra galte. Miciyyoo achumaan bilbila sii cufee miyyoo irraa bilbilan kaasu murti guutuu kalaas. Saamichaa jira. Meeqaatti galeen beekan. Tetteenyee gargaarsaa bulla mucaa siree irra ciisu ka Turkii oofne jennee maallaqa walitti hawaasni qabaafii jiru. Gizee akkaawuntiin Hamza ni beekta. Hamzaa Ibrahim ni beeka. Namni guyyaa dura ilma namaa dhaqee viidiyoo waraabuudhaa itti dhaqu akkaawuntii isaa gaafata. Birrii yoo qabaate gaafata. Waan nama sanii hunda fuudhee social media isaarra wajjin maxxansa. Viidiyoo wajji yaa. San booda hawaasni achirra gargaara. Amma mucaan kun as fuudhee guyyaa dura itti dhaqee viidiyoo waraabu akkaawuntii isaanoo fudhate, waan birrii isaanoo fudhate, bilbila isaanoo fudhate, waa hunda fudhate harkaa qaba. Amma miciyyoon viidiyoo isaa agarteeti, viidiyoo murti guutuu agarteeti, murti guutuu anillee gargaaruu barbaada. Natti ergii jetteen. Hamzaa kiyya, akkuma ati ilaaltee agartu kanatti as fuudhee akkaawwantiin isaanoo osoo jirtu akkaawwantii dhuunfaa isaa lip itti godhate maallaqni irra gale. Yaa jarana maallaqa akkanaan na jira jiru nuun hin jenne. Isaanoo sana ka dhukkubutti hin himne, haadha mucaatti hin himne. Indoom nama biraa dhiisi. Gurbaa wajjin jiran obsaa bayaan ka wajjin jiran kana waan takka itti hin himne. Obsaa bayaan eeda hoggaanaan murti guuta dawwalee naafi murti guuta wajji haasofnu dhagayeetuma aboo maaltu ta'e aboo murti guuta maa waan kana goota jeetii waa hunda qoradhe. Obsaa bayaan bira taa'a. Achi bilbila narra cufee ka'ee bilbila narra cufee ka'ee kutee amma obsaa irratti dawwale. Obsaa wanni kun atoo wajji keessa jirta moo wanni tun akkami gurbaan kun sii wajji bakka kana taa'u jirra gurbaa kana wajji gargaaru jirra akkami wanni akkanaa kun ta'e jeetiin obsaa bayaan guutuu gaafate. Obsaa bayaan akkaawwantii murti guutoo ni beeka hoggaan itti hime eeta isaati je murti guutoo maqaan isaa Juneeydii Hassan ka dhugaatiin jira. Mucaa maaliif waan akkanaa kana goota? Akkamiin namni waan akkanaa dalaga? Yoo si taate ni dalaydaa Ustaaz Hamzaa. Akkamiin namni waan akkanaa dalaga? Nama gargaarsa jennee namni akkaawwantii dhuunfaa isaa akkamiin namatti ergata? Miciyyoodhaan ittiin dawwale miciyyotti miciyyoo siituutu akkaawwantiin isaanoo naa dalaguu diddee kee naatti ergi itti naa geessi jetteeni jennaan wallahi hin jenneen jette kunoo wanti hundi ni jira. Akkamiin waan akkanaa dalaga namni? Maaltu barbaachisee osuma lubbuun sirraa baate gurbaa sana iyyaafatteeti irra dawwaltee akkaawwantii isaatu fidda yoo si biraa hin jiraan san booda fiddee akkaawwantii nama sanii ergita malee akkamiin namni akkaawwantuma dhuunfaa isaa liphitti godhee hogga maalleen irra gale zim bilbilan kaasu. Hai kana eessa jira namni waan akkanaa kana obboleessa jedhee namni walirra harka diddibuun qabu waa hedduu takka walii obsine.